Itti gaafatama biyya lafaa kana Rabbiin aslan jalqabarraa eenyutti kenne eenyutu itti gaafatamuudhaaf taa'a. Biyya fedhe jiraata, bakka fedhe jiraata, saba fedhe ta'a, waan fedhe ta'a. Bakka fedhe wanni jiru dhimmi Islaamaa hundi dhimma isaati amaanaa guututti qeebaluu qaba muslimni. Hin qeeballe amaanaa kana fudhanne. Silaa ittiin yaaman galatoomin je'aniin. Waa afurtu jira bakka kana. Khilaafaa jira, ibaadaa jira, amaanaa jira, imaaraa jira. Isaan kun garaa waan tokkuma waan adda addaati. Dhimmi Jimmaan jiru yookaan Harargee jiru yookaan Baalee jiru yookaan addunyaa gubbaa'u jiru feetu biyyuma biraa godhi Ameerikaa jiru jechuudha rakkoon Ameerikaa jiru. Ana ka as jirutu itti gaafatama jechuudha. Anam addunyuma kana guutuu aadamumaan nan mul'ata amma. Aadamuma Lama qofa natti jechuudha. mul'atu. Lama hin jiru. Aadamuma nan mul'ata jechuudha hoggaan laalu. Warra Amaaraa, warra Maaree, warra Somaalee, warra Awurooppaa, warra Keeniyaa, warra wanti argu. Hojii malee kan gaggeessuu hin dandeenye Nam tokko illee kan ilmi namaa qofti gaggeessuu danda'u jechuudha. Itti gaafatama tokkichaatu ilma namaa tokkotti kenname jechuudha. An amaanaa anatti kenname. Uummanni Islaamaa uummata ardiiwwan gurguddoo wiirtuu sochii addunyaa kan akka Afrikaa, Eeshiyaa fi Awurooppaa dabalatee Ameerikaa fi Awustiraaliyaa irra qubatee jiraatudha. Kan sabaa fi sablammoota sanyii dhala namaa hunda irraa ijaarame waan ta'eef dhimmi isaa dhimma addunyaa guutuu bakka bu'a. Kana malees uummanni kun akkuma garaagarummaa qubsuma isaanii fi unkaa bifaa fi halluu isaanii jiruu fi jireenyi isaaniis garaagarummaa qabaata. Fakkeenyaaf qabaataa fi dhabaa, beekaa fi wallaalaa, doofaa fi qaroomaas qaban jechuudha. Kana jechuun ammoo gama biraatiin rakkoo isaanii furachuuf of gahoodha jechuudha. Kan silaa rakkoo ofiitii miti rakkoo addunyaa guutuu furuuf gahumsaa fi dandeettii qaban garuu har'a rakkuma mataa isaaniitu furuu hin dandeenye. Rakkoon Islaamaa maaliif furamuu dhabe? Musliimoonni amaanaa akka Rabbirraa itti kennametti guutuu guututti fudhatee baataa jira laata? Maaliif baachuu dhabe hoo? Kan itti gaafatamummaa isaanii hubatan ba'atanii fi ba'achuuf kopha kophaatti dhama'aa jiran bakka tokkollee hin jiranii? Isaanoo maaf milkaa'ina guutuu hin galmeessine ree? Moo itti gaafatamummaa kanatu waan qindoominaan malee kopha kophaatti ba'atamuu miti? Musliimoonni muraasni kan itti gaafatamummaa isaanii fudhatanii sirnaa fi qindoominaan socho'an kunoo akkamitti milkaa'ina barbaadame hin galmeessine? Isaanoo rakkoon isaanii maali? Erga ajaja Rabbii hundi waan salphaa ta'e Rabbiin waan ulfaatuu fi nuti hin dandeenye nurra hin keenye ta'e erga qajeelchi gaariin Qur'aanni nu harka jiraate erga fakkeenya namoomaa gaarii Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi qabaanne erga gargaarsi Rabbii yoomuu nu wajjin jiraate akkamitti rakkoo keenyaa miti kan biraatu hin furre? Maal taane maal dhabne? Maal goonetti rakkoo keenya furuu dandeenya? Hordoftootaa fi daawwattoota keenya gaafii kanaa fi kan kana fakkaatan sagantaa keenya hudhaa yookaan madda rakkoo keenyaa jedhu irratti anii fi jaalli kiyya Mubaarak Muhammad Amiin waliin irratti mari'anna. Nu hordofaa jechuunis affeerraa keenya.